Ati malee maas namni afaan isaanii beeku hin jiru. Seelee yeroo dheebotan yeroo beelawan seelee waan isaan fedhan ijarraa beekta ati haadha. Seelee haati jechuun haati jechuun waa Waa baay'een akkasitti deessee gurguddistee asiin geessee arra dirree facaastee deemuudhaaf hedduu takka nama nama ulfaata irra laffaate baay'ee galgala baatte hadhaa du'aatti dandamte ee namni hanga hanga obsu qaba hanga obsu qaba sirra dabarte taheemmoon ilmaan kee kana laali. Naa ililchaa abbaan kiyyaa abbaan abbaan isaa mana keenya dhaqee manguddoo walitti dhuftee akkasitti ammaan tana ni kaana hidhanii biyyarraa alhamdulillah maatii baar Sofiyaan ta'uuf hedduu takka cuftinuu akkanatti hin dhagamne isa arkachuudha jetti. Maatii baar Sofiyaan tahee ilmaatu harka jettee dhudhungatti. Ajaa'ibuma akkam hedduu takka gammaddee lilli. Jaarsa namaatiif akkana. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu daawwattoota fi hordoftoota Asaantii Food akkam jirtan nagaa fayyaadha jirtu jajjabattanii kan biyyaa keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamtaan tanyitoonni irraa burqite bakka jirtan isin bira haa geessu jecha. Arraas deebine maaliin deebiten jechuun kan isin oolamu arra waan addaa Fatiyaan hedduu garaa nu nyaatte. Fatiyaan garaa nu nyaatte. Nuti Fatiyaan akka manarraa baatus hin barbaannu. Manarraa hin been jiraani. Ammoo gurbaan gadhiifamaan gurbaan gadhiifamaan baar seelee akka isii manarraa baasu yaalii godhu jira mallee tuttuqee aarsee agartee akka isiin inaadaaf manarraa baatu godhaa jira. Yaa baar yaa obboleessa kiyya. Fatiya amaana kanniif mee naaf hin jee. Fatiya hafuura irraa fudhadhu. Fatiyaan ilmaan si haa guddifattu. Fatiyaan seeree nama takkaa manarraa illee bee beektu miti. Seeree manarraa hin barsiisin manarraa baasuu hin barsiisin. Way ajaa'ibummoon ililliin unumaatu harka jettee dhudhungatti. Ajaa'ibuma akkam hedduu takka gammaddee lilli. Jaarsa namaatiif akkana gammadda. Hin qaanfattu. Inumaatu hangaan booye hanga na arrabsitan hanga maarree taatan hanga maarree taatan kunoo inaas isiniif seeree hanga wanni keessan san cuftinuu akkanatti hin dhagamne isa arkachuudha jetti. Maatii baar Sufiyaan tahee jetta. Akkamitti sirraa gad fuutee inumaatu gammachuu kan ililchu jirta. Ililli hin qaanfattu. Ati namaa miti hin yaaddu. Inumaatu jettee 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 gammaddee inumaatu naa ililchaa abbaan kiyyaa abbaan abbaan isaa mana keenya dhaqee manguddoo walitti dhuftee akkasitti ammaan tana ni kaana hidhanii biyyarraa alhamdulillah maatii baar Sofiyaan ta'uuf hedduu takkaan gammade gizee jettu hin qaanfattu. Hay uumaa akkamii ati? Baaroo Ati duraanuu illaanuu waan lafa qopheeffattee jirta. Lafa qopheeffattee taa'u jirta. Fatiyaa immoo xuxxuuxxee duraanuu ilaalu jirta. Fatiyaa miskiina. Hanga ati haayina isiin hin beekne. Ati immoo haayina baar. Haayina. Ati mujrima guddaadha. Waan nama mujrim guddaan ati. Akkamitti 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 ilillii fatiyaa irra fuutaa obboleessa kiyya. Hayi dubaas deebitee maas seere aboo yaa obboleesso ati waan amma booda waan sin jedhu takka illee hin jiru harkaan malee wanni sin jedhu takka illee hin jiru ati amma booda sittiin dhufa baar Sittiin dhufa naa fatii wal faama. Mee fatiyummaan mana kanarraa gabbaate guyyaa fatiyaa mana kanarraa gabbaate ilmaan keessaa gabbaate Tabo. Naaf tokko jiraata baar. Mee kunoo fatiyaan mee ati nama fatiyaan ilmaan keessaa gataa baatu. Hay micoo aarsite inaadaaf xuxxuyxee kakaastee akka isiin ilma ilmaan keessaa ceetee ilidhii mana fiddu. Baar Sufiyaan. Awdeeroo. Dhagee. Dhugaasiiti fatiyaan haada haaree waa hidheette. Maallaqa isii irraa fuutee karaa ilillii kuchiste. Maallaqni duraan mana keessaan boo maal mana keessaa baasta maallaqa? Maal fuuta bakka isiin keessarraa? Ilillii geessuu fuuta amma mana kireessuu fuute. If dande'a if dandee if dandeeti isinis maa dandeessu. Ilmaan keessaa fatiyaa gonkuma hin baastu. Gonkuma ilmaan keessaa fatiyaa hin baastu. Fatiyaatiin yaa dumaashitti dumaashiteen qaalii daawwattootaaf hordoftoonni si jaalatan. Oromoon guutuun si jaalatan. Ati nama obsa qabu. Nama gaarii. Nama miskiina. Rabbiin si jira, si wajjin jira. Rabbiin si wajjin jira. Arraas ta'e borus ta'e kar takka illee hin deemtu. Kar tokkollee hin deemtu. Manarraa baatee kar tokkollee hin deemtu. Mana kee keessa jiraatta. Abbaan fedhe immoo samii qalma haa dibuu fedhe. Abbaan fedhe samii qalma haa dibuu. Tanaafuu ilmaan kee dhiistee Fatiyaa Fatiyaa loo samaat Fatiyaa Rabbiin si qabne Rabbii si uume kadachii samii uume saniin si qabne gubattee jirti ni agarra ibiddi abbumarra bu'ee guba ni beeyna akkatti gubattees akkatti gubattee jiraachuu jirtus ni beeyna akkatti obsitee taa'u jirtus ni agarra ni agarraas waan cufa osuma agarruu moon osuma agarruuti seelee taa isin jechaa jirra maaliif qilleensi ati kana yoo aara kanaan si seene seelee yoomiyyuu tanaan dhukkuba sittaa beeki dhukkuba sittaa sayyuun dhukkuba sammuuti kanaafuu isii tana laalte isii ilillii laalte baar laalte ilmaan kee facaaste bultii tee keessaa abadan numa hin beeyin ani arraas ta'ee boruus ta'ee kana siifin dhaamaam siifin dhaama yoomoon baar seeree tarkaanfii takka kana sitti tarkaanfate seeree akka mana bal'aa walitti baanaan baar dachii nu jalaa maru seeree baar ati mujirma taatee jirta mujirma akkamitti gocha akkanaa daleeydaa ati gocha akkamii gocha kana akkamitti daleeyda hin yaaddu xiqqoollee hin qaanfattu maal ati maal seete ati seeree micoon tun si obsite si obsite si obsite obsi daangaa qaba obsi daangaa dabirraan immoo badi qaba Fatiyaan ammoo obsitee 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 see beeki namni callisaan namni callisaan yoo achii ka'e seeree namni lafa qabu tokko illee hin jiru. Tanaaf Fatiyaa akka isii manarraa hin baane baar akka isii manarraa hin baane jajjabeessitee ha qabuu qabu ati akka balleessitti akka aarsitti ha araarsuu qabu ati yoo araarsuu baatte moon yoo araarsuu baatte baar aboo laal siifme ajaa'iba abdaawati micoon tun ililliin mana arabaatii miti mana arrabaatu haa jiraattu mana arabaatii miti mana arrabaatu haa jiraattu achi haa teessu inumaatu ni if dhadhaadeessitiu if dhadhaadeessitiu ani maatii baar Sufiyaan ta'uudhaaf hedduu takkaan gammade san qaanfattu boo miidiirra baatee gizee akkana jettu miidiirra baatee gizee akkana jettu isiin tun hin qaanfattu isiin maal abdatte ee hoolaan abbaa gaarii qabu dumaala kaaya rafaa jette wannummaan duraan itti dhadhaadattuuf fatee ture teessatti dhadhaadattuufu seeree siitu abdii kenneef sirraa fuula harkatte baar Suufiyaan irraa fuula harkatte ammoon ati ilillii haqa kee Rabbiin siif kenna hanga fatiha akkanatti seeree ibidda onnee sii irratti akka miikaa miikaa beeysanitti ibidda irra beeste onnee sii kan dhimmisu jirtu seeree ati ni harkatta haqa kee atis guyyuma wanni akkanaa sirra dhufte seeree hangam takka fatiyaan gubattee seeree harka nama harka hanna bare duulu sosso'ette Oromoon baar amma isiirra si fuudheemi sirrattis ni fuudha numa laali garuu warra haati bare deennaa karaa kan dhufaa jirti jette Oromoon seeree hanga takka sayyuun seeree nama gubdii guyyaa san atis agarta zajaa kee Rabbi siif haa deebisu ati tamaam zajaa kee Rabbi siif haa deebisu ammoo ati nama sammuu qabu nama sammuu qabu jetteeti miidiyaa irra teessee alhamdulillah na arrabsanii akka fedhe naan jaanii naan jaanii maarree naan jaanii ammoo san cufarraa'u wanni magaraa kiyya na qabbanees baar Soofiyaan arkachuu heerumuu hin qaanfattu xiqqollee gisee kenettu miidiyaa irra baate afaan guuttattee mwaa jettee harka dudduugattu maal obboleettii maal taateeti amma kara Fatiyaa deebina Fatiyaa teenya laal akka aaraniin muka yoo darba waa shittatan dhabin jette Oromoon tamam aaraan yoo manaa baate qilleensi akkanumatti siseenaa deema akkanuma guyyuu badi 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 si jetti lubbuun hin baratinaa siin jee obsi Rabbiin ammallee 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 insha Allah du'aa isii goona wallah summa wallah du'aa isii goona Rabbiin obsa siif haa kan. Obsi waan tolchu malee waan balleessu qabu. Ee, namni hanga hanga obsu qaba. Hanga obsu qaba sirra dabarte. Taheemmoon ilmaan kee kana laali. Silaarra ilmaan hin qabaanne seera dhiittee xuusu jettee biraa deemta. Rakkoon qabu. Arrammoon daa'imman kee irra laffaate. Baay'ee galgala baatte. Hadhaa du'aatti dandamte. Akkasitti deessee gurguddistee asiin geessee arra dirree facaastee deemuudhaaf hedduu takka nama ulfaata, namaas gaddisiisa, namaas rifachiisa. Seeree waan hin tolle, wallahi waan hin tolle. Kanaaf Fatihaa teenya, ilmaan dila kanarra laffaate seeree aboo yaa Fatihaa, wallaahi sin jedha, waan isin jedhu qabu. Osuma beeynuuti, osuma agarruu, osuma akka ati jirtu agarruuti seeree si dura dhaabbanna. Hin bahin manarra. Arraas tahee boruus tahee hin bahin. Baar maallaqa kee akkana si deebisa bakkatti. Bakka siif deebisa. Ililliis at haddaakme isaa dhiira. Isaa dhiira. Seeree waliin jirraati. Seeree bakka ati jirtutti mee qarqara kee haa dhiyeessu. Seeree ati tanaafu yaa obboleettii, ilmaan kana dhiistee yoomiyyuu mana keetirraa hin bahinii, hin bahini, hin bahin. Naas hin jedhe. Siin jenna. Hordoftootaa fi daawwattoonni cuftinuu, Oromoon bal'oon guutuun, seeree ilmaan akkanaati irra laffaatee asiin geesse kana seeree dirree facaaste biraa deemuu kana hedduu takka wallaahi namni jaalatu tokko illee hin jiru. Kana waan ta'eef wallaahi Fatiyaa, yoo ilmaan kana dhiistee baate, yoo ilmaan kana dhiistee baate, seeree hedduu takka wallaahi siin jedha ni sheenofte wallaahi. Ilmaan kun ni beekta. Ati malee maas namni afaan isaanii beeku hin jiru. Seeree yeroo dheeboota, yeroo beelawan, seeree waan isaan fedhan ijarraa beekta, ati haadha. Seeree haati jechuun waa baay'een ta'es. Nuti bar dhalaa qiimaa dhalaa hin beeknu bar. Nuti dhalaa qiimaa dhalaa hin beeknu bar. Silaa dhalaa silaa qiimaa isaanii beekne akkanatti irratti hin caffarru. Amma akkanatti irratti hin hanjamne. Amma osoo nagayaan taa'u jirru kaanee irra fuunennee balaa biraafatti hin barbaadnu. Kanaaf yaa Fatiha, ilmaan kee tasuma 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 dhiistee irraa gadi hin bahin. Balaan feesan haa buutu. Baarmoo yoo inni seeree ilillii ihinaa dakeetiin ilillii mana fidee kajoo ta'e seeree waliin jirra. Magaalaa tana keessa waliin jirra. Kanaafuu ati si kadhanna, si qabna, arraas ta'ee boruus ta'ee si qabna. Seeree ilmaan dhiistee, ilmaan kee bebbereedaa san facaastee ala keessaa hin bahin. Wallaahi sin jedha, hin bahin. Nuti waan fedhe haa ta'u si cinaa dhaabbanna, si cinaa jirra, si wajjin dhaabbanna. Karuma fedhattu, bi'ayyi xariiqaa karaa fedhattu haa ta'u. Seelee du'a taatu mataa kiyyaa si kanna. Du'a taatu mataa kiyyaa si kanna. Seelee mataan kiyya fidaa kee haa bo'u. Fatiha, ati ilmaan dhiistee bo'urra seelee ani fidaa kee haa bo'u. Obboleettii dumaashitti qaalii, ililliin zajaa siin harkatti ni fudhatti. Seelee ati ma sammuu tana dirqiidhaan tasgabbeessinaa siin jee. Ee, osuma gubachuu jirtu, ee, gizee akka sheexaana isa dhufee bee bee siin jees, daa'imman kee, Hamzaa kee kamma amma lafa ol jiru kan kamma ilillii amma biqilu jirtu kan seelee ijoolleen taanillee xiqqisho wayyaa taatu, Hamzaan amma ilillii amma lafaa biqilu jiru seelee. Kan waan ta'eef ilillii kana hin xooleessinaa siin jee, hin xooleessin, wallahi hin xooleessinaa siin jee. Tanaafu ilmaan kana dhiiste baarummoon akka mana bal'aa wali ba'u teenya naaf inni magaalaa tana keessa waliin jirra. As deebi, qobboo jaan, qobboo huu jaama. Yaaboo, ati saahiba baari. Duraanuu namni saahiba gaarii qabu seeree gaaruma ta'a. Namni saahiba badaa ta'u badaa qabu baduma ta'a. Siituu karaarraa meese. Karaa ati irra deemu jirturra baar oofte. Gurbaa nagayaan mana keessa taa'u jiru. Ka kana cufa godhee ati. Atis waliif teenya. Fatiyaan guyyaa ilmaan kana dhiistee mana keessaa gabbaate. Qabbohud. Qabbohud. Atii fi baaru wali wal agarraa guyyaa sani murtiin teenya. Magaalaa kana keessa waliin jirra. Seelee kanaafuu Fatiyaa, arraas ta'e borus ta'e akka hin baane abdii qabna Rabbii wajjin. Ilmaan sisan dhiistee isiin garaan danda'e keessaan bahu baatu. Ammoon osuma bahi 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 jettuuni daa'imman keessan lallaali. If cina lallaali. If cinaa kee lamaan laali. Adawwii qabda. Ililliin amma adawwii teeti. Adawwii teeti mana kee gadi dhiistee hin bahin. Si gammaddi isiinu. Laala akkaan godhe gartee siin jetti. Akkuma gaafa kaan siin jetti. Akkuma ati irraa dhadhuluu feetu irraa dhadhaltettiin anis irraa dhadhuluu fedha siin jetti. Arrammoo yoo ati ilmaan dhiistee mana irraa baate itti galti. Akkuma siin jeessani hantuunni haalaa dhufeeti kan manaa baafataa siin jee. Kanaafuu karaan kaniniif karaan kaniniif naa siin jee wallahi wallahi karaan kaniniif naa siin jee. Tanaafuu yaa fatiyaa teenya rabbiin si qabne du'aa isii goona halkanii guyyaa dhaabbannee du'aa shanan salaataa keessa du'aa isiif goona insha Allah rabbiin si hojii haa jiraatu rabbiin insha Allah obsa kana caala siif haa kennu insha Allah rabbiin onneete tama doytes rabbiin insha Allah dinagdeya bishaan gama isaatiin si haa qabbaneessu seere insha Allah baarii fi ililliin waan akkana sirriitti hojjetan kana insha Allah zijaa isaanii rabbiin isaaniif haa kafalu kanaafuu hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu daawwattoota kiyya qaqqaalii gaggaarii isinitti illee echi dheeradhe onneen na bute kanaafuu hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu fatiyaa teenyaaf du'aa'ii godhaa bakka jirtanitti rabbiin isii hojii haa jiraatu ja'aati ni beeyna hangam takka ilmi namaa gubata jaartiin jaarsi gidee jaartirra fuudhe hangam takka seele jaartiin tun gubatti hangam takka seele haala maraatuu keessa seenti ni beeyna kanaafuu jajjabina isiif haa kannu ja'aati du'aa'ii godhaafi assalaamu alaikum warahmatullaahi.